Godaanaa bareedu sulula Qinxamaa. Qilleensaaf nageenyaan dursa filatamaa. Jireenyaaf, daldalaaf, misoomaafis toltu. Sabaaf sablammiinis kan keessa jiraatu. Adaamaan jaalala miltuu tokkummaati. Misooma magaalaa tokkoffaa waamamti. Adaamaan jaalala miltuu tokkummaati. Misooma magaalaa tokkoffaa rakkaatti. Misoomni magaalaa kan inni ariifatu. Bulchiinsi ammayyaa yoo lafa qabatu. Kan nutti agarsiise, kan nama hojjete. Karooraa fi tooftaa biirichaatti baafate. Ofiis hojjete kan ijaaru biyya. Osoo hin boqotin haala kanii fi guyyaa. Borkanii itti boonan sabnisaa fi qoodee. Hojjeteera hojii kantiibaa Haayiluu Jaldee. Borkanii itti boonan sabnisaa fi qoodee. Hojjeteera hojii kantiibaa Haayiluu Jaldee. Oh, yeah. Oh, yaadamoota haaraa karoora biyyattii. Fakkeenya ta'uun isa raawwachaati jirti. Misooma koridariif smart city. Haalaan deemaa jiru magaalaa Adaamaatti. Imala ajaa'ibaa gaggeessuutti jiratti waan danuu argina magaalaa Adaamaatti. Biyya ofii geeksuuf kan ifachuu hin jiru. Jaalalaaf tokkummaan biyya haa jijjiiru. Misoomni magaalaa kan inni ariifatu. Bulchiinsi ammayyaa yoo lafa qabatu. Kan nutti agarsiise, kan nama hojjete. Karooraa fi tooftaa biirichaatti baafate. Ofiis hojjete kan ijaaru biyya. Osoo hin boqotin haala kanii fi guyyaa. Borkanii itti boonan sabnisaa fi qoodee. Hojjeteera hojii kantiibaa Haayiluu Jaldee. Borkanii itti boonan sabnisaa fi qoodee. Hojjeteera hojii kantiibaa Haayiluu Jaldee. Ofiis hojjetete kan ijaaru biyya. Osoo hin boqotin haala kanii fi guyyaa. Borkanii itti boonan sabnisaa fi qoodee. Hojjeteera hojii kantiibaa Haayiluu Jaldee. Borkanii itti boonan sabnisaa fi qoodee. Hojjeteera hojii kantiibaa Haayiluu Jaldee.